الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من تفسير قرآنه سورة الفتح. يقول الله تعالى: ربنا كنجي وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة. ربي سبحانه وتعالى ومسينا قاف أصحاب النفان نبي ربي صلى الله عليه وسلم إرقما إساء صحابة وجيني عمرة دي مولاف warri kaafirtoota karatti marsan waa'ee araara Xudeybiyaa uma sana haasa'u jira. وهو الذي كف، وهو إني ربين الذي كف إساء أبي أيديهم هرك إساني عنكم إسنرة وأيديكم هرك كيسن اللي عنهم إسانرة ببطن مكة قراج مكة كيست، ببطن مكة كيس مكة، من بعد أن أظفركم إيغ إسن آنسي عليهم إسانرة، من بعد إيغ أن أظفركم injifannoo isin goolabsiise عليهم إسان الرت. وكان الله ربين تهي بما تعملون وانس هجة بصيرا أرقاته. ربي سبحانه وتعالى أقم إسات أكا إسان اللي إسنين هلول لقوله، أكا إسنين اللي isaaniin hin lolle isin godhe. Ammasoo namoota garii booji'aniiti jarri beektu hedduullee lola yaadaniiti warri amma Qureeshaa jechuudha. Inumaa odeeffannoo garii keessatti anna 80 rajulan min ahli Makka, nami 80 dhiirri 80 hidhataniiti as bayanii warra Makkaatirraa jechuun guyyaa san gaafa amma araara Xudeybiyaa san wayita isaan deemanii Tanciimiin gayan hidhatanii bar nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam qacamuun godhe achitti qabe hin booji'e bar. Eegasii fastaxyaahum gadi dhiise deemaa jeen ofirra nama 80 booji'ee ofirraa gad dhiise deemaa jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkasit duuba Rabbiin isa harka keessan jararraa qabee ka jaraallee isinirraa qabe akkana. وهو إني الذي إذا كف قبه أيديهم حرك إساني عنكم إسنرا وأيديكم حرك كيسن اللي كان قبه يجوبر عنهم إسانرا ببطن مكة كيس مكاتت من بعد أن أظفركم إيغا إر إسن آنسي عليهم إسانرا إيغا إسن دنديسي رانتني جتشو من بعد أن أقدركم إيغا إسن دنديسي عليهم إسان الرتي فأمسكتم إيغما قبدني بهم إسان. وكانوا 80 رجلا قرنما سديتما تيانيتي maaliif odoo inni isaan qabee waa godhee lolli hamad deemaa isaan waan goone gadhiise eeguma danda'e jechuu irra aane. وكان الله وكان تهي الله ربي بما تعملون وانس هجة بصيرا أرجع. هم الذين كفروا. هم إسان warri kuffaarri Makkaa kuni, mushrikoonni Makkaa kun, hum isaan alladhiina kafaruu, warroota kafaranii, wasadduukum, isin dhoowwan, isin deebisan, عن المسجد الحرام، مسجد كبجات الرّ. وصدوكم، كان isin deebisan، عن المسجد الحرام، مسجد كبجات الرّ، والهدى والهدي، akkasumallee wareegallee kan deebisan، معكوفا، haala inni hidhamaa taheen، أن يبلغ محله، أن يبلغ، gahuu irraa، محله، bakkee isaa, bakkeen silaa wareenni yookaa bakkee wareegi itti qalamu, wanni isaan deemaniin achitti qaluudhaaf silaa Makkatti, haramatti, achitti silaa qalanii yoo umraa fi geessanii qalanii silaa akkasi miskiinaa qoodan, namni haa nyaatu. Jarri ammoo dhooggite. Dhoogginaan bakkuma sanitti, bakkuma Hudaybiyaa sanitti, akkuma nama umraa godhee achumatti hiikkatanii, mataa haaddatanii, wareegallee achumatti waan yaa'anii qalan. Nabiin Rabbiilleen sallallahu alayhi wasallama gara gaala 100 oofaniiti achumatti qalansanis achumatti qalan. Qalanii gara gaala 60 wahii harkuma isaaniitiin gorra'aniiti, kaan ammoo Ali kennanii radiyallahu an. Aliin gara 30 wahii itti guutee jecha. Wanni waan san godhe maal? Warra kana, orma mushrikootaa kana. هم الذين كفروا، هم إسان الذين كفروا، warroota kafaranii، وصدوكم، isin deebisan، عن المسجد الحرام، مسجد كبجات الرّ، والهدي، wareegallee maal godhan? Kan deebisan jechu. وصدوا الهدي، kan deebisan، الهدي، wareega، التي ساقها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان إرقام ربي سي أوف، في عام الحديبية، بر حديبية سن كان ديبسن أمس. والهدي، wareega اللي كان ديبسن، معكوفا، حال إني محبوسا، hidhamaa taheen، محبوسا، haala inni hidhamaa ta'een، أن يبلغ، أن يبلغ، gahuu، محله، bakkee isaa gahuu kan dhoowwanii kara'aa deebisan. ولولا رجال مؤمنون، ولولا رجال، ولولا، odoo jiraatuu baate، رجال مؤمنون، dhiironni Rabbitti amanoo tayan, namni namootiin Islaamaa ka dhiira osoo jiraachuu dhabanii Makkaan keessa، ونساء مؤمنات، akkasumallee dubartoonni، مؤمنات، Rabbitti amantuu taate osoo jiraatuu dhabde، لم تعلموهم، kan isin isaan hin beeyne، أن تطئوهم، isaanirra ejjatuun suni isaanii loluu sanfa, isaanii loluu. Duuba فتصيبكم، sababaa saniin kan isin tuytu، منهم، isaanirraa، معرة، cubbuun. معرة jechuun rakkoon. بغير علم، haala isin hin beeynen. بغير علم، beekuudhaan male. Osoo dubbiin keessi akkana laal, odoo Makkaan keessa ummanni Rabbitti amane ka imaana fi dhoysan jiraatuu dhabani, ka mu'mintoota dhiiraatiif mu'mintoonni dubartii. Achi keessa jiraatuu dhabani. Isin osoo hin beeyne loltanii isaan waa gootanii isaan fixxanii yooka sanirraa gaabbin isin qabatti. Haa gaabbin edaa warri finne kun warra islaamati, laa ilaaha illallah. Ha? Akkamitti finne yaa hoo jettanii gaabbin, akkasumallee ammoo gumaalleen nama islaamaa ajjeeftee gumaa kaffaltaa beeki. Gumaan sunilleen isaan qabatti sila. Odoo wanni akkanaa jiraachuu dhabde silaa lamaa kaffa aydiyakum anhum, silaa harka keessan isaanirraa hin qabuu, silaa isin gadhiisaa akka isin dhukkeetti kaaftan jechuu bar. Idoo akkas ta'uu baatte isaanif dhabe malee lamaa kaffa silaa hin qabu aydiyakum harka keessan anhum isaanirra. Deebiin tana yookaan ammoo la'adhina lakum fi dukhuuli Makka, silaa Makka seenuu isinii hayyamaa je. Lolaan tolaanimi silaa lolaan haa la'adhina silaa hayyame lakum isiniif fi dukhuuli Makkata, Makka seenuu keessatti. Garuu maaliif dhabe? Karaa hin beeynin muumintoota dhiiraa dubartii waa godhanii yookaan fixanii haa achirraa kaffaltiin gaabbin cubbuun akkasumallee gumaan akka isaan hin qabannee fi saniif dhabe. Akkana walawlaa rijaal, walawlaa odoo jiraatuu dhabe rijaalun dhiirronni. Dubbiin sun xiqqoo gadi ilaaluu feeti. Laali, walawlaa rijaalun odoo dhiirronni mu'minuuna mu'mintoota haa wanisaa'un ammallee dubartoonni mu'minaatu mu'mintoota tayan haa deebin mawjuuduuna jiraatuu dhabanii jechuu. Dubbiin keessi akkas. Walawlaa, lawlaan kun mataa wanni kun harfiidha. Walumattuu lawlaa wanni jedhan kun beektu harfiidha. Insha Allah wayita naxwii qajeelaan bartan waanii beektan. Harfu imtinaacin liwujuudin jedhaniin, harfu imtinaacin liwujuudin, harfii wanni tokko jiraatuuf waan tokko dhabuu jedhaniin. Lawlaa kana harfu imtinaacin, harfii waan tokko dhabuu yookaa waan tokko dhooggamuu, liwujuudin wanni wahii argamuudhaaf. Amma fakkeenya akkana godha: sahaabonni Makka seenuu dhooggaman, muumintoonni walumaa galan jechuu kiyya, Makka seenuu dhooggaman. Imtinaaca sunam maa dhooggaman? Waan muumintoonni achi keessa jiraniif, muumintoota dhiiraati fi muumintoonni dubartii achi keessa waan jiraniif isaan Makka keessa jiraatu hayyama isaan dhoogge, isaan loluu, Makka seenuu isaan dhoogge. Kanaafuu lawlan harfu imtinaacin, harfii dhooggamuudha, yookiin harfu imtinaacin, harfii dhoowwuudhaati, liwujuudin argamuudhaaf, wanni wahii argamuudhaaf wanni wahii dhooggamu. Maal dhooggaman? Makka seenuu dhooggaman. Maaliif dhooggaman? Waan muumintoonni achi keessatti argamaniif. Kanaafuu harfu imtinaacin liwujuudin jedhanii. Walawlaa kana insha Allah barachuuf teettan naxwii keessatti bi'iznillah. Walawlaa rijaalun mu'minuuna, odoo dhiirran mu'mintoota, rijaalun dhiirronni mu'minuuna amanoo tayan, wanisaa'un akkasumallee dubartoonni mu'minaatun amantuu taate mawjuuduuna jiraatuu dhabanii. Akkana. Dubartoonni jechuun nisaa'uun dubartii baay'een nisaa'uun jedhanii dubartoota. Naannoo garitti immoo dubartii jechuun aybiidha. Afaan Oromoo kullee ajaa'iba qaba. Naannoo garii yoo dubartii jette aybi safuu wahiiti xiqqo. Ammoo naannoo garitti dubartii jechuun rakkoo hin qabu. Kabajaadha. Naannoo garitti ammoo dhalaa jedhanii dubartoota dhalaa jedhanii. Dhalaa jechuun naannoo garitti ayib safuudha. Dhalaa wanni jedhanii waan akka fardaa fa'aa. Fardi sun abboo maal inni? Dhalaa, kormaa. Musii gala. Bineensa yookaan horiin dhalaa jedhan malee namaani mitii jedhanii yoo naannoo garitti safuudha dhalaa jechuun. Naannoo garitti ammoo isi kabajaa qabaashu. Dhalaa jechuun rakkoo takkallee hin qabu. Dubartii jechuma. Namoota dubartii jechuudha. Naannoo garitti ammoo nadhoo jedhaniif. Naannoo garitti nadhoo jedhan. Nadhoon ammoo naannoo garitti hin jedhamtii maqaa lolaa wahiiti. Maal akka nadhoo maa asii akkana ta'u akka nadhoo jedhan nadhoon xiqqoo dubartiin maanuu naannoo garitti maal akka nadhoo akkana ta'a hin jetti namaan. Nadhoon ammoo naannoo garitti hoo rakkoo hin qabu aadiidha. Safuu miti nadhoo jechuun dubartii jechuu ta'a dhiira hin ta'in. Musinii garaayyuu naannoo garitti ammoo ginnoota bilgaa ginnoota. Abul Fadliin gaaf kaan jinnoota jee bar. Allah yadiika ya Abul Fadl. Inni gaa kanan xiinxalles yaa ginnoota jee ni beekta. Isaan warra kunoo goraalleeni haa hunaa jeensaniimi. Allah. Beera jechuuleen gaafa garii maqaa lolaati. Yaamicha lolaati. Sirrima beekufi. Galee laakiin ammoo xiqqoo keessatti hin ulfaata. Akkana jechuun ammoo lahajaan keenya kun yookaan loqonni keenya kun, subhaanallah, bakkee garitti wal faallessa. Wanni bakkee garitti rakkoo hin qabne bakkee garitti safuu keessallee du'aayyu. Mawut. Warri waan saalfanne waan sun dhiisu, waan warri saalli irraa fuudhamee bineensa ta'an karaa saalaatiin jechuun warra bineensa ta'ee jira, bineensa waraabessa, jaldeessa, saree, himaar nama ta'ee jira. Amma saree waa saalfatti, harreenoo, bineensi gara garaa, loonoo maafi warri waan saalfanne sun waan biraatuun saalfatu. Laakiin ammoo, subhaanallah, haasawaa keenya keessatti wanni naannoo garitti haasawa nagayaa naannoo garitti waan nama qaanfachiisurraa jechuudha. Afaan keenya qofaa miti, amma afaanuma Arabaatu wanni naannoo garitti kabajaa naannoo garitti homaa hin qabu. Amma dubartii biyya Imaaraatii keessatti sheekaa yoo ittiin kabajaadha. Sheekaa, sheekaa fulaana, sheekaa fulaana yoo itti, sheekaa ibalu yoo jette rakkoo hin qabu. Naannoo guunnu gara Magriffaa deemtee Morokoo yoo sheekaa ittiin safuudha. Subhaanallah, akkanuma jechuudha. Ishi. Hadiiku. Akkana duuba afaan keenya kun ajaa'iba. Naannoo garitti wanni naannoo garitti rakkoo hin qabne naannoo garitti immoo rakkoo qabaa jechuudha. Shamarran jechuullee hin dandeetta. Osoo wanni kun jiraatuu dhabdee duuba lam ta'lamuuhum, isin kan hin beeyne, akka isaan jiranuu kan beeyne jechuudha. Lam ta'lamuuhum, isin ka isaan hin beeyne jechuuni achi keessa muumintoonni jiraatuu ka isin hin beeyne. Namoonni dhiiraa ka muumintootaa, dubartiin muumintootaa achi keessa jiraatu ka isin hin beeyne. Takka hoo hin beeyta, muumintoonni jiraatu hin beeytani. Eenyu akka ta'e hin beeytarre, kamtu keessaa muumina kamtu kaafiraa hin beeytarre, garuu muumintoonni hin jiranii ni beeytan. Keessaa eenyu fa'a jettanii adda addaan kan hin beeyne jechuudha. Kan akka kaafiraa kana muuminaan beekarre. Lam ta'lamuuhum, kan isin isaan hin beeyne. An taxa'uuhum, duuba isin isaan tuquu soda'aa jecha. An taxa'uuhum isin isaanirra ijjatuu sodaaf jecha. Fatusiibakum duuba ka sababaa saniin isin tuyxu faan kuni sababaa jechuu kenniti qubeen faa sun. Fatusiibakum kan sababaa saniin duuba isin tuyxu minhum isaanirraa mu'mintoota dhiiraa dubartii sanirraa kan isin tuyxu ma'arratun rakkoon akkam rakkoo maal rakkoon isin isaan ajjeeftanii gumaa kaffaluu addaan hin beeytan gaa ajjeeftanii gumaa kaffalu gumaa kaffaltiin rakkoodha ajjeeftanii gaabbuudha si abboo nama islaamaa ajjeefne jettanii kamin nama islaamaa galaafanne jettanii ajjeeftanii gaabbu osoo wanni akkanaa kun isin tuyxii sodaan jiraachuu dhabde jechuudha. An taxa'uuhum duuba isin isaanirra ajjatuu sodaan odoo jiraachuu baatte isaanirra ajjatuun bari isaanumaan loluu sanii bari. Fatusiibakum sanirraa duuba kan isin tuyxu. Fatusiibakum kan sababaa saniin isin tuyxu minhum isaanirraa ma'arratun rakkoon ma'arratun cubbuun jechu ismun diliin wacaybun safuun wagaraamatun kaffaltii maal baana gumaadha addiya diyaa baana diyaa jechuun addiyatu gumaadha gumaa kaffaluu odoo wanni akkanaa jiraachuu baatte ammoo isin bighayri ilmin isin beekun malee bighayri ilmin haala isin hin beeynen odoo wanni kun jiraachuu dhabdee hoo silaa la'adhina silaa hayyami lakum isiniif fi dukhuuli makkata makka seenuu keessatti yookaan immoo hoo lamaa kaffa wanni kun keessi tokkumaa beeki keessi dubbii kana uma takkattii kenniti lamaa kaffa silaa hin qabu aydiyakum harka keessan anhum isaanirra itti isin gadhiise akka isin loltaniin silaa isin godha akkana takkaa'u lafacala bihim silaa isaanitti hojjate wallahi silaa lafacala bihim silaa isaanitti hojjate maa laa yadkhulu taxta alwasfi wanni silaa akkana jedhanii himuu hin dandeenye silaa waan akkasii rabbi silaa isaanitti hojjata itti isin gadhiise lafacala bihim silaa isaanitti raawwate maa laa yadkhulu waan hin seenne taxta alwasfi himiinsa jala waan akkana jedhanii silaa himuu hin dandeenye isaan godha warra mushrika biyya makkaa kana garuu ammasoo liyudkhila Allahu liyudkhila akka seensisuufi Allahu rabbiin fi rahmatihi rahmata isaa keessa man yashaa'u abbaa fedhu duuba ammas law tazayyaluu odoo addaan fooyamanii warra mu'mintoota dhiiraatii fi dubartiitii fi warroonni kaafiraa ka makkaa kun law odoo tazayyaluu addaan bayanii addaan fooyamanii lacazabnaa silaa adabne alladhiina kafaruu warroota kafaran minhum isaanirraa cadaaban aliiman adabbii laalessaa ta'e adabbii laalessaa ta'e tarkaanfii cululuqaa ajaa'ibaa kana ka isaaniif hin taane kana silaa isaan goona akkam adabbiin isaan tuquun bilqatli ijjeechaa fi wal asrii ijjeechaadhaan wassabiyyi dhiifama wal asrii boojuudhaan isaan booji'uudhaan wassabiyyi isaan booji'uudhaanii assabiyyi jechuu fi al asrii jechuun waan tokko. Silaa isaan salphisee adabbii hamaa silaa hoo isaanirra kaaya. Adabbiin hamaan sunoo alqatlu, isaan ajjeesuudha. Wal asru, isaan booji'uudha. Wassabi'u, isaan booji'uudha. Haa? Silaa akkas isaan goonaa, garuu isaantu addaan hin fooyaminii. Isin eenyutu mu'mina, eenyu kaafira addaan hin beeytanii, saniif dhabnee, saniif dhiifnee jechu akkana. ليدخل الله، ربين akka seensisuufi، في رحمته، رحمة isaa keessa، من يشاء، abbaa fedhu akkana. Maarree warra eegas islaamummaa seenu jira. Idoo isin dhayxanii fixxanii silaan dhumatan. Jarrummaan kunu, warrummaan kaafiraa kunu, ka eegas islaamummaa seenani jira. Garuu hoo akka isaan kun lolarraa dandamatanii hafanii keessaa warri islaamoo islaamee jannata seenuuf, saniifi harka keessan isaanirraa qabne. ليدخل، akka seensisuuf، الله، rabbiin، في رحمته، rahmata isaa keessa، من يشاء، abbaa fedhu. Kunillee sababaa isaan hayyamni isaanii godhamuu dhabuuti. Maalifi? Warra isaanirraa eegasii islaamummaa seenee jannata seenu jira waan ta'eef. Ammas sababaan biraalleen لو تزيلوا، odoo addaan fooyamanii warra islaame kanaafi ka eeganaa islaamullee silaa، لو، odoo تزيلوا، addaan fooyamanii، لعذبنا، silaa adabne، الذين كفروا، warroota kafaran، منهم، isaanirraa، عذابا أليما، عذابا، adabbii، أليما، akkaan laalessaa ta'e، مؤلما، laalessaa kan ta'e silaa isaanin tuqne. إذ جعل الذين كفروا، إذ جعل، hoggaa godhe، الذين كفروا، warroonni kafaran. Mee dubbadhu, yaadadhu. إذ جعل، wayta godhe، الذين كفروا، warrooti kafaran، في قلوبهم، qalbiilee isaanii keessatti، الحمية، iftuulinsa، حمية الجاهلية، iftuulinsa wallaalumaa. فأنزل الله، rabbiin kabuuse، فأنزل، buuse، الله، rabbiin، سكينته، tasgabbii isaa، على رسوله، ergamaa isaati irratti، وعلى المؤمنين، akkasumallee mu'mintoota irratti، وألزمهم، إسان qabsiise، كلمة التقوى، jecha sodaa rabbii isaanii kennu kan isaan qabsiise. وكانوا، tayan mu'mintoonni، أحق، haqa godhatoo tayan, akkaan haqa qabaatoo tayan، بها، isitti، كلمة التقوى sanitti, jecha sodaa sanitti، وأهلها، warra isiillee ta'an, warra isii walgitu, warra isii argatuu qabullee tayanii jiran. وكان الله، وكان، tahe، الله، rabbiin، بكل شيء، cufa waa hundaatuu، عليما، beekaa tahe. Warroonni kaafiraa qalbii isaanii keessatti boona iftuulinsa dhiisan. Qalbii isaanii keessatti wanni isaan godhan iftuuluudha. Haqa diddaa, haqa diduu of keessatti dhiisan. Akkana jechuun afaan ammayyaatiin sabboonummaa jechuudha. Musigala sabboonummaan teennatunuu gariin bar haraama. Wallahi haraama. Amma silaa sabboonummaan namni tokko. Saba ofii jaalatuun ittiin gammaduun sii galee tuffatuu dhabee baga ta'e hanqinnaa miti. Sabni kiyyallee saba akka namaati. Hanqinna hin qaban, namaa gatii miti, namaa gadii miti. Nama waa hundaanuu Rabbi waa hundaanuu badhaase baga saba san ta'e jechuun rakkoo qaba hin qabu. Sii galee saba ofii barsiisuun isaan gargaaruun waan dandahan isaanii gumaachuun bakkee jiraniif bakka dandahaniin waan dandahan godhuun islaamummatti waamuun ka rakkate rakkoo baasuun ka dhukkube yaaluun ka wallaale barsiisuun akka diinni hin roorressine ammoo haqaan irraa wajjiin dhaabatuun kun rakkinna hin qabu. Sabboonummaan kijibaa ta haraamaa ta dharaa hamiyyatal jaahiliyyaan suni nu malee namni biraa hin jiraatin, nu malee namni wahii biyya tana keessa hin qubatin. Namni silaa namni gaariin biyya ofii kabajee nagaya kennee fi qabeenya horatee beekumsa horatee nama biraallee na waliin jiraadhuu jedhaan, laa, nu keessa hin jiraatin namni biraa. Nu malee namni jiraatu hin qabu. Islaamnuu jiraatu hin qabu. Amma gariin akkasuma hin jetti bar. Sabboonummaan teenna sabboonummaa qulqullittiidhaa siin jedhan. Islaamallee hin feenu, aadaa harabaatii jedhan. Sanuu araballee hin jedhan. Aadaa harabaatii jedhanii beektu. Aadaa jechuun kunillee jechi aadaa jedhu kunu akka arabarraa ergifanne hin beekanii bar. Aadaa harabaa hin barbaannu siin jedhan. Eenyu baanan beektaa? Islaama baananii beeki. Hanga islaamni jiru biyyi hin bilisoomtuu jedhan. Ofii islaamatu biyya san kabajee kabachiisee gabrummaa jalaa baasee badii yaa wallaalaa ayyuhal mutakhallif, yaa duubatti hafa, yaa himaara al'aduu, yaa harree diinaa ka diinni isa fe'ate, ka ifillee wallaale, biyya ofiillee wallaalee kennee irraa dheesse. Ati Oromoodha, biyya tee keessa taa'ii baradhu jedhanii ummanni islaamaa hin barsiifne maa lolanii kanan beeytanii maa isin kanan beeytanii bar kanan beeytan yaa akhi. Sabboonummaan teenna islaamummaan hun feesiftuu siin jedhan abbaa kiyya. Sabboonummaan tun irraan garagalte yaa ajiibaa bar. Yoo fedhe ammoo dhibaafatee lagatti bahee maree woo maree woo waan dhaatu beeyta. A'uudhu billaah, sii gala hin beeytan. Amma si waan kana gariin keessan dhiiga haa buusanii dhiiga kallacha faa dibatanii bar. Sinii galaayyu waan dhawatan wahiintu wahiittu jira. Wanni isaan gabbaran rabbii garaa gurraachaa faa jedhanii waan wahii gabbaran argitaam. Wa namni biraa Oromoo mitii siin jedhan. Sabboonummaa akkasii nama qabu jira. Kun ammoo hamiyyatal jaahiliyya. Wallaahi akkas hamiyyatal jaahiliyya. Si gala amma sun gadoo fi ammoo iftuulinsa sabboonummaa sun duuba haraama akkasuma. Ka amma an jedhu kun haraamaa jechuudha. Namoonni gariin silaa wanni inni barbaadu islaamummaan baddee namni waaqeef. Gariin ammoo waan jiru dhageettee ati. Oromoo yoo warra waaqayyoo taatee ilmaan waaqayyoo taanii pheenxee hin ta'in hin ta'uu yaa. Wallaahi akkana jedhanii bar. Yoo pheenxee yoo hin ta'in, yoo hafuurri waaqayyoo Oromiyaa waliin gahin, islaamummaan yoo jiraatte bilisummaan hin dhuftuu jedhan. Odoo isaan achi taa'anii yatarabbasuuna bi yatarabbasu dawaa'ir, isaan balaa wahii eeganuu ijoolleen islaamaa ol kaatee itti mul'iftee kun dimtsaachi sammaa jedhaniini sagaleen keenya haa dhagahamu jedhanii alaamanaa wal ta'anii islaamni wal hoggaansee isinuu koottaa jeeni diina ofirraan kaafne sagalee waaqayyoo akka argeetu nuun jette beekta. Himaara yaa la'anatullaahi alayhi. Na'uudhu billaahi yaa akhi. Akkanaa beeki. Wanni waa maal jara keenya rabbii keessanii je'a. Akkanaa bara alhamdulillah gaheen islaamni qabu gahee guddoodha. Waa hunda keessatti, biyya ijaaruu keessatti, biyya hambisuu keessatti, aadaa fi haasawallee lugaa daangaa hambisuu keessatti gaheen isaan godhan wallaahi kaafirri tokkolleen hin godhu. Tokkolleen isaa haraama. Ilaa yawmi alqiyaama yatiihuuna fil ard. Insha Allah biidhnillah. Akkana beeki. Waa hedduu kanaa qabnaan dubbannu. Eenyulleen duuba nu keessallee wallaalli akkasii ni jiraa jechuu kiyya. Gaaf duraa maal jee warri Qureeshaa sun amma warri Muhammad kuni warra gaaf kaan nu fixan, gaafa Ahzaabillee, gaaf Badriillee isaanuma gahee beekufi. Warra Muhammad kana daaraa goonaa jedhanii isaanumatti kunnoo Makkaa ka'anii achitti dhaqanii achitti daaraa ta'anii mi. Warra gaaf duraa gaaf Badriillee, gaafa Ahzaabillee, gaafa Uhudillee nu fixan saniimi, nama nurraa ajjeesan saniimi, akkamitti Makkaan seenan. Isaan Makkaan ka dhufaniif jarri umraaf dhufan, umraa goonee gallaa jedhanii ofirraa dhufan. Lolaafuu hin dhufne. Warri Qureeshaa gosa labsa baasanii gosa adda addaa waamanii waraana adda addaa leenjisanii kunnoo Madiinaa marsanii dhahaan turre himaa. Gaafa Ahzaab, gaafa Uhud. Sii gala. Wanni isaan jedhan duuba teellaa oofan, akkamitti hayyama isaanii goona, akkamitti Makka seenan ha jechaa turan. Iz ja'ala wayta godhe alladhiina isaawwan kafaruu kafaran fi quluubihim qalbiilee isaanii keessatti wayta godhe maal godhan? Alhamiyyata jallin alhamiyyata. Hinaafalleen taati. Hamiyyaa jechuun yaa jamaa'a hinaaffaa jaahilummaa jechuulleen taati. Hinaaffaa. Boona hamiyyatal jaahiliyya. Hamiyyatal jaahiliyyati iftuulinsa wallaalumaa san. Iftuulinsa aljaahiliyyati wallaalaa san jechuudha. Wayita godhe. Duuba tuttuqaan isaanii suni isiniin kakaafne. Tuttuqaan isaanii isiniin jarjarsine qoxxeen isaanii. Fa'anzala Allahu Rabbiin buuse sakiinatahu tasgabbii isaa alaa rasuulihi ergamaa isaatirratti wa ala almu'miniina mu'mintoota irrattillee wa alzamahum isaan qabsiise. Kalimata taqwaa jecha sodaa jechuun jecha sodaa Rabbii isaaniif ta'u isaan qabsiise. San isaanii kennee jechuu bara. Wahiya laa ilaaha illallah kalimatu taqwaa ta je'amtu jecha sodaa Rabbii namaa kennitu ta je'amtu suni laa ilaaha illallahuudha. Namni isiidhaan shirkii eeggataa. Isiin Rabbii isaa gabbaraa. Isiin Rabbiin sodaataa. Akkanaa bara. Rabbiin laa ilaaha illallahuu san akka isaan afaaniin je'anii waan laa ilaaha illallahu murteessitullee isaanii kenne. Akka isaan itti hojjetan laa ilaaha illallahun isaan Rabbiin gabbaruu, Rabbiin dhagayuu kana keessa jira bara. Akkana. Waan kana hunda isaanii godhee isaanii kenne jechuu bara. Maaliif? Isaantu itti haqa warra kaafiraatirraa wakaanuu tayan isaan mu'mintoonni ahaqqa irra haqa qabaatoo ta'an bihaa isitti. Nama biraatirra isaantu jecha akkasii argatuudhaaf haqa tahe. Ammallee wa ahlahaa wakaanuu ahlahaa warra isiillee ta'an warra isii wal gitu ka isii wal simatanillee tayan. Yoo tamma waan tokko argatte Arabni tastaahil siin jedhan, mabruuk siin jedhan. Barakaa siif haa ta'u, baga argatte, wanni kun waan barakaa siif haa taatu. Mabruuk tastaahil tastaahil siin jedhan. Akkas ka haqa akkana jechuun haqa godhattaa jechuudha bara. Akkana. Yaa ilaahi. Duuba isin akka isaan isin godhan san gadoo fi jallinnaa sabboonummaa wallaalummaa sanif keessa kaahanii isaanii isin gayatuun isin qoxxisuun jechi adda addaa sun isin hin jarjarsine, tasgabbii argattanii suuta Makka deemtanii Hudeybiyatti achumatti araara buuftanii nagayaan osoo nama waa hin godhin wareegallee achumatti qaltanii waan mara gootanii mataa haaddattanii nagaan qa'etti galtanii jarjaraan malee kuunoo Khaybariin deemtanii qabeenyallee boojitanii gaafa waggaa 8ffaa hoo Makka deebitanii umraa gootanii nagayaan tasgabbiidhaan lolaan malee jechuu bar. Hakadha فأنزل الله ربي بوس سكينته ذكي إسا تزقبي إسا على رسوله إرقما إسات الرتي في وعلى المؤمنين مؤمن توت الرتي اللي وألزمهم إسان قبسيس كلمة التقوى جتش صداء إسان قبسيس كيسان ربي صداتنين. ونسمال جنة لا إله إلا الله جبرمان هكان جبرمي ربي ملي هنجرو جتشاسن سن إسان قبسيس أكا إسان أفانين جاني قلبين رقوم سني قامل لمركني سن إسان قده وكانوا تين مؤمنتوني أحق إرهق قباتو تأن بها إستي وأهلها وكانوا أهلها والرئيسي اللي تين إسانمت والرئيسيت لا إله إلا الله وكان الله وكان تأي الله ربي بكل شيء شوفواهن داتو عليما أكان بيكاته سرت بيكاته يجو وكان تأي الله ربي بكل شيء شوفواهن ده بكل شوف شيء وهي عليما أكان بيكاته سرت بيكاته. لقد صدق الله لقد كيف وصلنا هنا يا شيخ؟ ما بقي آية؟ ما بقي آية يا إخواني؟ طيب وانا يعني وقفت نسوي يا إخواني. هاي لقد رقمتي صدق الله إنفني ترفاير آية سندبي هو الذي أرسل رسوله كان بيت ربي سوقاجرا ترفاير ريدا. لقد رقمتي صدق رقومسي الله ربين رسوله إرقما إساتف الرؤيا أبجو بالحق رقادان رقمان أبجو قاف رسول أرغنيسا رقا قديف رسول صلى الله عليه وسلم وصو مدينة جرانو جران بيتا أنا نكا مكة ديمني بيتي نانو نو أرغني كطواف نو أرغني جيب الرسول كين منام أكسي أرغي جيني بر أجرا كان كأيتول قبايانيتي غرنا دبا في كما دبا فريشاني تاني كاني كما سن بيتان سر ويتا حديبية غهن achitti warri mushrikoota marsee waliigaltee uumanii sinigalaayyuu warroonni garii yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbi alam tukhbirnaa siyatin nuun odeessine annanaa sana'ti albayta wanatuufu bihi nu beytii kacbaadha innee isaan naannoynaa waan je'u nutti nimni ati jedhanii rasuulan. فقال أخبرتكم أنه العام جين إني برو مكان أما سنين جئري أخبرتكم أن سنيه سنيه وديسي أنه العام برو مكان أما انتنا بر أما كان سنين جئري جئر رسول لكين لا هيو جانين مر فإنكم ستأتونه اسم بيتي دايتني كعبة دايتني وتطوفون به إسانان نويتني جي رسولي. Waadaa galee waan akkasii dubbate. Waadaa sanii fi manaamsallee Rabbiin hin guuteef duuba. Gaafa banaa Makkaasan. Laqad dhugumatti sadaqa dhugaa godhe dhuga oomse Allahu Rabbiin rasuulahu ergamaa isaa. Arru'yaa manaama yookaan abjuu dhuga oomseef. Bilhaqqi haqumaan. Latadkhulunna kan jettu abjuun suni latadkhulunna seenuudhaaf jiraattan. Almasjida alharaama masjida kabajama masjida kabajaa in yoo shaa Allahu Rabbiin fedhe. Aaminiina haala nagaya taataniin muhalliqiina haala haadatoo taataniin ru'uusakum mataalee keessan. Namni mataa hin haaddatu rifeensa malee yaa jamaa. Mataan akkam haaddama? Mataan ni haadama? Rifeensa baanaa jechuudha. Wa muqassiriina gabaabsachoollee haala taataniin rifeensa keessan jechu umraa gootanii kuun mataa haadatee kuun mataa ciratee gabaabsatee haala kanaan seentan. Laa takhaafuuna kan hin sodaanne. Facalima beeke Rabbiin facalima beeke maa lam taclamuu waan isin hin beekin. Fajacala taasise godhe min duuni dhaalika san duratti odoo banaan Makkaa dhuftee isin Makkaan seentanii bara 8ffaa san haa umraan godhin durattuuyyuu godhe. Maal godhe? Fathan qariibaa baniinsa kaluu ta'e isinii godhee baniinsa Khaybaraa baanaa bara. Gaaf Khaybaraa san baana jechuudha. Akkana. Laqad dhugumatti sadaqa dhuga oomse Allahu Rabbiin rasuulahu ergamaa isaatiif arru'yaa abjuu yookaan manaama bilhaqqi dhugaadhaan haala inni dhugaa taheen. Latadkhulunna seenuudhaaf jiraattanii almasjida alharaama masjida kabajaa in shaa Allahu yoo Rabbiin fedhe in yoo shaa Allahu Rabbiin fedhe aaminiina haala nagaya taataniin muhalliqiina haala mataa haaddatoo taataniin muhalliqiina haala haadatoo taataniin ru'uusakum mataalee keessan wamuqassiriina haala gabaabsoo taataniinis maali mataa keessan. Laa takhaafuuna kan hin sodaanne waan takkallee. Facalima beeke Rabbiin facalima beeke maa lam taclamuu waan isin hin beeyne. Fajacala godhe min duuni dhaalika sanii asitti isin Makka seentanii umraa gochuun duratti ni godhe. Fathan baniinsa qariiban kaluu tahe san isinii godhe. Waan isin hin beeyne ree facalima beeke maa lam taclamuu waan isin hin beeyne min almaslaxati walmanaafic wanni sun bu'aa keessanirraa kan ta'e waan isinii tolaatiif bu'aa keessan kan ta'e wahi ka isin hin beeyne saniif Rabbiin waan san beeketi odoo isin Makka deemtanii umraa hin godhin araara Hudaybiyyaallee godhe akkasumallee ammoo banamiinsa Khaybaraallee isinii godhe Yahudarraa dachii deeffattanii qabeenyallee fudhattanii jechuudha. Huwa alladhii arsala huwa inni alladhii isa arsala erge rasuulahu ergamaa isaa bilhudaa haala qajeellumaan taheen bilhudaa qajeellumaan wadiinil haqqi amantaa haqaatiinillee liyudhhirahu akka isa aansuuf. Liyudhhirahu, akka isa ol taasisuufi, ala diini kullihi, amantii hundarra, ala diini, amantii irratti, kullihi, cufa isaatirratti, amantii hundarratti jechuudha. Haggaarraa amantiin olaantummaa qabdu, baay'ina qabdu, jajjabeenya qabdu, kan namni ittiin gammadu, ka diinni ittiin rifatu, kan namni ittiin qajeelu amantii islaamaati. Ardhallee sa'aatii ammaa kanallee guyya guyya'aan wayita galtee wahiitiif taate wahii taatullee namni akkanumatti bar lakkoofsan malee islaamummaa seenaa jira yaa jamaa. Haga kun Awurooppaan deemtee biyyi Yuurooptuun islaam ta'uu heddii jedhanii warri kaafiraa sodaatu. Hagas takka jechuudha. Wanni warri kaafiraa nukleera hojjetee galgalaa ganama nama reebee shororkeessaa jedhee nama kaanii kaan dha'u. Siigalee wanni kun maal seeta? Jajjabinna islaamaa argan hin beekan. Islaamni hin laafu, islaamummaa hin dandeenyu beekan. Akkanuma goonee ofirraa cabsinee yoo gadi qabne malee hin dandeenyu beekanii bar. Nummaanuu kaafirtoonni impaayirri warra Habashaa maal nu godhe maa? Islaamummaa hin balleessinaa jedhanii murteeffatanii Hayila Sillaaseen bara wahii Ameerikaa dhaqee, paarlamaa Ameerikaa dhaqee, koongiresii Ameerikaa dhaqee achitti carraa kennaniif. Haasawaa keessan waan jedhe, biyya sanii kiristaana goonee amantii jaraallee kiristaanummaa deebisuudhaaf itti milkaa'uu jirraa jedhe. Afaan illee balleessinee tokko godhuudhaaf irratti hojjetaa jirraa, ittillee milkoofnee jedhe. Akkana jee bara. Hin dandeenye garuu islaamni achi keessatti harki guddaan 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 islaama. Amma warri ammaa waahillan teennaa suni buroonni keenya kun yoo sila amma uummata lakkoofnaa jedhan, lakkoofsa uummata lakkoofnee haga beeynaa yoo jedhan, nun lakkaa'inaa, uu lakkisaa, nun lakkaa'inaa jedhan. Maal qophii hin qabnuu jedhanii beekta. Isaan duraan kijibaaniin warri kiristaanaa keessattuu sabni akkanaa warra baay'ee baay'ina akkanaa qabnaa, parsantii haganaa yoo kaayannutu baay'inaan irraa olii jedhan, wallaahi. Waan akkasii duraan galmeessanii akka ammaa kana uummanni waa baratee, miidiyaan kulleen argamee, wanni kun harkaa baatee dhagahamtii hin yaanne. Wanni isaan duraan galmeessanii lafaa qaban biyyi sun biyya kiristaanaati. Biyya kiristaan daseetuma maal jedhanii, waan akkasii inumaa bakka galoo kiristaanaa jedhanii galmeessaa turan. Islaamni hoo xiqqoo wahiitu jiraa jedhan. Sanuyyuu gariibba wahii waa dibbee dhoytu mul'isanii tana jiraa jedhanii beekta. Islaamummaa dhoysaa gadi qabaa turan. Ammoo dubbiin dhugaa hoo irra guddaan biyya sanii hawaasni islaama. Hawaasni achi islaama. Kijibuun hin barbaachisu. Namni nagahumaan kun waliin jiraata, wal kabajee akka gaarii isinii galee, waliin baratee, wal barsiisee, waliin nyaatee, waliin dhugee, waliin jiraata beektu. Ka islaamatiif kuunilleen. Garuu warri kun keessattuu qeessotaa fi, wallaahi, qeessotaaf siyaasonni jaraa, hoggaantonni jaraa ummata akka shayxaana ofirraa eeganitti eeggadha. Shayxaana ofirraa eegnaa beekta, nu jallisee sababa isaati wayi ibiddatti duunnaa jechuu eeggannaa. Inna shayxaana lakum aduwwun fattakhiduuhu aduwwaa je'eme rabbiin, akkana jee bar. Shayxaani diina keessanii, diina godhaa jedhee bar. Akka shayxaana eeggattanitti ofirraa eegaa. Moonni biyya keenya amma haaliyyan balleessaa jiru. Duraanuu an dhagaye beektu. Dhiyoo tanallee Dr. Jeelaan ka waan sana haasawan dhagaye, waan ajaa'ibaa. Uummanni keenya amma keessattuu sababaa dubartii wal falfalaa jiraa jedhan. Dubartii wal jalaa baasuu, wal falfaluu, qeesii dhaqanii jedhanii beekta. Wallahi akkana jedhan. Maal jennaan, diinan keenya falfalaa hin dhoogga, haraamaan beekanii mire. Falfalaan keenyayyuu warri qaalluun dhoyfattee gooti. Ifin mul'iftu. Warri kun ammoo wanni isaan jiraataniin diinan jira akkuma jiruun falfala. Isaan keessa namni akkaan paastariin dhugaa. Ka nabiyyii ta'u san bira nabiyyii mire qeeysiin dhugaa nama falfala beeku. Kanaaf nami keenya achi yaa'ee wanni biyya keenya balleessaa jiran warra kana. Kunoo wayita hedduu qabaa jiran kun warrummaa mootummaatu wajjin rakkatee bara. Wayita kaan lukkuu gurraattii owwaalanii hantuuta owwaalanii ooyiruu namaa keessa yaa'anii waa godhanii sii gala. Biyya tana hundaa gaafasaa wanni godhantu jira falfalan Finfinnee keessa yaa'anii waa aarsan. Wanni isin ummanni Oromoo kanaaf ummanni Islaamaa kun wal diddaan keessa baay'attuuf maal? Wallaahi hin falfalaman. Hin falfalamanii bar. Yoo ati ilaaltu ummanni keenna kuni diina wajjin haasa'uu hin danda'e rakkoo hin qabu. Diina wajjin haasa'u koota wajjin haasa'u yoo ati jette paartii akkanaallee ta akkanaallee biyya keessa waliin jirra biyya walitti qabna siyaasaa keenya walitti cabsannee wajjin haasoynee waliin buluu hin dandeenya jedhan. Yoo ammoo as deebi'anoo waliin jiraachuu hin danda'an Oromoon lamaan jechuudha. Kama silaa Islaamaatu. Maal jennaan in falfalamanii bar. Yoo ati hin teetti sila namni nama saba isaa hin ta'in wajjin haasa'uu danda'u. Ka afaan tokkoon ta'in wajjin haasa'uu danda'u. Haasa'uun gaarii bareeda rakkoo hin qabu beeki. Biyyi tokko yoo nama waliin qubatte waliin haasa'u yaa akhi maa mushkila. Nama afaan biraatu wajjin haasawani ka afaan ifii kan akkamii wajjin haasa'uu dadhabanii jettee yoo ati ilaaltu wanta akkallee hin jirtu falfala jiraa beeki. Namni garii waan kana dhugaan see'u bar. Si falfalli nabii rabbiitu hin dhiisin jamaa keenna alayhi salaatu wassalaam. Labiid bin al-A'sam al-Yahudiyyiin nabii rabbiin falfalle. Falfalle. Falfalee bar. Falfalli dhibdeedha. Eegasii rabbiin keenya wahyi itti godhee waan san malaayikaa itti ergee itti beeksisee rabbiin fayyise. Suuratul Falaqii fi Suuratul Naasii faa buusee jechaadha. Falfalli ka nabii rabbiitu hin dhiisinii nama kaan dhiisa. Nama siyaasaa faa dhiisa. Nama duraan qajeelaa ka waa beeku ka namaa yaadu ka garaa bal'atu ka sammuun inni qabu biyya sanii miti Oromoo miti addunyaa horatu. Dadhabbiin itti dhufte maal beeytanii falfala jira jechuudha. Maasha Allah lakki nama hin falfalanii jetta wallaahi hin falfalan. Eegalee yoo fedhan waa si kaayanii uffata si godhanii nyaata waa si godhanii qilleensa waa godhanii falfalli hin jira beeki yaa akhwaani a'uudhu billaah. Wanni biyya keenya balleesse warra kana kafraa kana jechuun yoo waan qeessee jedhan tan waan paastarii jedhan tana. Ummanni ammoo uummata nagaa waliin nyaatee, nagaa waliin dhuguu, ka waliin jibbinee, ka nagaa waliin jiraatu sii gala. Amma dhiyoo tana fitnaa kaasanii oolanii beektu. Maa wanni isaan kana godhaniif mootummaan amma Islaama tuqaa hin jiru walitti haa kaafnu jedhanii bar mana gubanii sii gala. Diraamaa hojjetanii inni la shahaadaa zigijjuun eenyufaa jedhanii bar akkas jedhanii barreeffatan. Qophii qabaa wareegamuudhaaf rabbii jedhee lolee osoo asirraa kunoo rabbiin kenna waan isaanii mul'isaa beekta. Soon xiinxalinii mormatti maataba kaa'ataniiti. Qaxxaamura akkas jedhanii beekta. Wanni kun marti uummata waliin dhahuudhaaf. Balaa uummata waliin dhahanii fitnaa uumuu san barbaadanii na'uudhu billaah. Kanaafuu akkasii insha Allah ayaanni wayita garii beektu waan keennan waan wal simatuuf ayaanni rabbi haga guyyaa qiyaamaa uma keenna hasoyti beektu. Saniifi rabbiin nu haa tiisu. Rabbiin nu haa tiisu. Nasalullah subhaanahu wa ta'ala أن ينصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في ربوعنا، اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم أدم الأمن والاستقرار في ربوعنا. اللهم اجعل بلادنا بلدا آمنا مطمئنا يا رب العالمين. يا ربي كي نبيتين نبي نجها بي أفان تكو بي قوفا بي روبا بي جالنا يا رب نقول يا الله يا الله يا الله. تفسيرك ليس رجيتن كنو نبي إبراهيم. نبي إبراهيم ويتجول سامك كان فيدي مجا سامك كان جيس. Hortee isaati ilmaan isaata fuulduraaf illee rabbiin kadhateef biyya tana biyya nagaa godhiif. Biyya qabeenyaa godhi, barakaallee godhi, kan namni itti hawwu godhi. Akkas Rabbiin kadhate ayata hedduu keessatti bar. رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Akkasii bar. Namni biyya fiitii du'aa'ii kadhata. Irra jiraatu jiraatee nagayaan irratti ibaadaa godhatee, yoo hafellee biyya san hambisee ilmaan isaatii dhiisee deemaa beeytu. Namni akka waan gaarii akkanaa yaaduu wayya. Yaa ikhwaanii, keessattuu wanni amma jiru, wanni yeroo garii xiyyeeffannaatti godhee haasa'uu fi namni garantaaniin islaamummaa tana keessaa akkanaaf baase. Osoo amma nama garii oromummaa namuma salaatee soommanu kana oromummaa filattamoo islaamummaa jetteeni, oromummaa san filata islaamummaa dhiise. Oromummaan islaamummaa hin qabne wallaahi hin toltu. Hamiyyatal jaahiliyya. Ati Oromoodha, oromummaa kan kee haasawu, ittiin wal baradhu, nama kan kee beeki, litacaarafu, ummata kee, saba kee gargaari, waliin dhaabadhu. Laakiin ammoo ittiin hin kafarin. Ni galee, ittiin hin kafarin. Biyya san biyya islaamummaa Rabbiin nu haa godhu. Sii galaa? Nu a'uudhu billaahi, nu islaama, nu kaafiraa miti. Sii galee? Biyyummaan amma eegaa yeroo ammatti kaafirri baay'atu wallaahi biyya islaamaati. Amma nama hin beekne Shawaa tana faa biyya kiristaanaas yaa bar. Wallaahi kiristaana miti. Warroonni dhugaa dubbatan, warroonni history beekan, ka dhugaa haasawan akka Doktor Profeesor Laaphisoo fa'aa irraa dubbatan, biyyi sun islaama turtee, hundeen islaamaa bakki aslan imaaraanni bulchiinsi islaamaa itti dhaabate Shawaa tanaa bar. Shawaa tana isin kaafiran sehina. Kaafiraa miti bar. Kaama wayyoo wayyoo jedhee amma akkanumatti maataba kaatee yaa'u kunini warra yookaan hundeen isaanii ulamaati beeki. Ulamaa warra biyya san yoona islaamummaa qabsiise abboonni jara akkanaa beeki. Namni hin beekne immoo kiristaanaaf se'a jaruma keessa iyyuu. Islaama jarri. Islaamummaan nuuf kabaja, ulfinna. Islaamummaan nama of danda'u, nama of beeku, saba isaallee beeku, daangaa isaallee beeku, nama walaba jiraa si gooti malee gabara sin gootu abbaa kiyya. Akkasii waan kana eeggachaa deemuu nu wayya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.